Hashamar Kafune kabajamtoota daawwattoota keenya oduu odeeffannoo sa'aatii kanaaf qabannee simbiraan ga'uudhaaf as turetti argamneeti jirra. Oduu odeeffannoo guyyaa irraa kan simbiraan ga'u Angirmaa Gudisaa akkasumas immoo waa'ee kiyya Odii Musaa na cinaatti argama akkasumas immoo ogeessa kaameraatiin immoo seenaa lammiin amma xumuraatti faana kan turuta. Oduu odeeffannoo guyyaa irraatiin egaa kan jalqabnu biyya keessaati keenummaa akkuma beekamu kanaan duralleen yeroo garaa keessatti illeen oduu odeeffannoowwan wantoota akka biyyattiitti hunduun akka Afrikaatti hunduun immoo akka addunyaatti dhimmoota miidiyaalee ta'uudhaan kan bahaa jiran egaa isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Odumee gamanumee oduu odeeffannoo guyyaa irraatiin biyya keessaa irraa haa eegalluti egaa. Kana hojii wal qabatee egaa yaa'iin ariifachiisaa sadaffaa manni maree bakka bu'oota uummataa egaa marii gaggeessaati kan jiru. Marii kunis egaa marsaa sadaffaaf biyya keenya keessatti kan paarlaamaan Itoophiyaa kan gaggeessaati kan jiru. Kanaanis bakka bu'oonni uummataa yookiin immoo uummata bakka bu'uudhaan mana maree bakka bu'oota uummataa kana keessa jiran marii gaggeessaati kan isaan jiranii. Kanarratti egaa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed egaa achitti argamuudhaanis egaa gaaffiiwwan achi kaa'aa jiran deebii laachuudhaaf kan isaan achitti argamanii jiran. Kana wajjin wal qabatee egaa gaaffiiwwan garaa garaatu kan isaan namoonni yookiin immoo uummata bakka bu'uudhaan paarlaamaa seenan kunneen gaaffii garaa garaatu kan isaan kaasaati kan isaan jiranii. Kanneen keessaa fakkeenyaaf yeroo waraanni biyyattii kana keessatti gaggeeffame kana keessatti haalli Itoophiyaan yeroo ammaa kana keessa jirtu wajjin wal qabatee haalli qaala'insi jireenyaatiin wal qabatee akkasumas immoo haala dinagdee yookiin immoo rakkoo hawaasummaa kana keessa jiru wal qabatee egaa yaanni garaa garaas gaaffiileen garaa garaatis egaa kaati kan isaati kan jiru egaa hanga nuti istiidiyoo kana seenutti egaa ammas gaaffiin garaa garaa kaati kan jiru kan hojii wal qabatee immoo muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed egaa deebii gama isaaniitis egaa deebisaati kan isaan jiranii haa ta'u malee garuu marii amma yaa'ii ariifachiisaa gaggeeffamaa jiru kana wajjin wal qabatee gaaffileen uummata yookiin immoo bakka bu'oota uummataa ta'uudhaan paarlaamaa seerraa muraasa kaasuudhaaf egaa nan yaala. Humnoonni waraana yeroo ammaa kana keessatti immoo Suudaan kibbaa humnoonni baay'inaan yookiin immoo hidhattoonni Suudaan kibbaa yeroo ammaa kana keessatti gara naannoo Gaambeellaa seenuudhaan egaa haleellaa raawwachuu isaanis egaa achi keessatti gaaffiin kun kennitii jiru. Humnoonni kun humnoonni Suudaan kibbaa gara Gaambeellaa kana seenuudhaan haleellaa garaa garaa geessuu isaaniis egaa yeroo baay'ee nutis daawwattoota keenyaan biraan gahuun keenyas ni yaadatama. Kanaanis naannoo isa keessatti lammiileen yookiin immoo jiraattonni Gaambeellaa rakkoo guddaaf kan isaan saaxilaman jechuudha. Humnoonni kun gaafa isaan achi keessa seenan egaa yakka garaa garaati kan isaan hojjetanii dubartoota ni gudeeduu akkasumas immoo qabeenya garaa garaa saamuudhaan egaa kan isaan yakka suukkanneessaa kana hojjechaa kan isaan jiran jechuudha. Kan hojii wal qabatee gaaffiin manni maree yookiin immoo bakka bu'oonni muummicha ministeera Dr. Abiy kaasan kun deebiin akka laatamu yookiin immoo haleellaan kun hanga yoomitti kan itti fufudha yookiin immoo haleellaan namoota nagaa irratti raawwatamaa jiru kun humnoota yookiin immoo waraana Suudaan kibbaatiin kan gaggeeffamaa jiru kun maaltu itti yaadamaati jira. Namoonni kun immoo namoonni birmadummaa isaanii haala kamittiin naannoo sana keessatti eegamuu kan qaba kan jedhu gaaffiin kun ka'eeti jira. Kun gaaffii tokko ta'us hanga ammatti kan kaasne keessa akka waliigalatti walgahii ariifachiisaa manni marii bakka bu'oota uummataa guyyaa har'aan tana adeemsisaa jiru kanaan mana maree bakka bu'oota uummataatirraa gaaffiiwwan ka'uu ni qaban jaamanii fi akka sadarkaa biyyatti ajandaawwan ho'aan ni ka'a jaamee yaadamu hammas marallee ka'uu baatu bifa eeggame saniin ka'uu baatu tokko ka'aniiti jiru. Yeroon biyyi keenya amma keessa jirtu yeroo hedduu murteessaa ta'e akka addunyattis ijji biyyoota addunyaa gurguddaanii fi namoota siyaasaa gurguddaan gamanatti deebitee kan jirtudha. Haala siyaasaa qabatamaa biyya kana keessa turee fi gaanfa Afrikaa kana iddoo weeraraa yookaan ammoo iddoo hokkaraa iddoo godhee tureen wal qabate addunyaan guutuun ijji isii gama biyya keenyatti deeffatteeti jirti. Yeroo kanatti ammoo manni marii bakka bu'oota uummataa namoota miiliyoona 100 ol ta'an bakka bu'ee achi taa'aa jiruuf sabaa fi sablammoota hedduu bakka bu'ee jaame gaaffii uummata bakka buutu san kaasee jiraayee kaja'u yoo gadi fageenyaan kan laallu taate gaaffii uummata dhugaan bakka bu'u san hagas maran kaasne aadaan kaleessa sirna kaleessa ture sirna wayyaan irraa dhaalan san ammallee paarlaamaa keessa miicamee hin baane gaaffiiwwan
uummata bakka bu'an osoo hin ta'in gaafiiwwan sirnicha kana tiisanii fi sirnicha eegan irratti kan fuulleeffate natti fakkaata. Irra guddaa maaliif yeroon kun yeroon jirru keessaafuu yeroo itti biyyi teenya marii biyyoolessaatiif qophaa'aa jirtu koomishinoroonni koomishinii marii biyyoolessaa yeroo itti filatamaa jiru adeemsa filmaata koomishiinarii marii biyyoolessaa irratti wayita paartileen siyaasaatii fi dhaabbileen garaagaraa komii qaban dhiyeeffachaa jiran sanarraan dabree immoo komii fi ilaalcha garaagaraa kan sadarkaa biyyatti paartilee siyaasaatii fi dhaabbileen mootummaatii miti mootummaatirraa akkasumas ammoo namoota hawaasa bira dhageettii qabanirraa hayyoota irraa xiinxaltoota siyaasatirraa dhagahamaa jiru kana dhageeffachuu irraa xiqqishoo qorrifatee gamuma gaafiiwwan naaf taati jee gaafachaa jiru. Gaafiiwwan kanneen keessaas gaa waa'een qaaleensa jireenyaa keeti jira malaammaltummaa fi hannarratti gaafiin kaateeti jirti malaammaltummaa fi hanna sadarkaa biyya kanaatti hidda garmalee fageeffatee fi sirna dabreerraa bifa dhaalmaatiin dhufe kan yoomiyyuu akkam banneetti hidda gajjabeeffataa deemaa jiru biyya kana keessatti waa'ee kanaatti irratti ka'eeti jira waa'ee wal waraansaa naannoo daangaatii fi kana kanarratti ka'eeti jira akkaataa itti biyya kana keessatti waa'ee wal waraansaa kan hojii ol qabatee baatii yookiin immoo waggaa tokkoof baatii ja'a ol biiti waraana naannoo yookiin immoo humnoota TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti gaggeeffamaa jiruun egaa badii guddaan biyyattii kana keessatti egaa ka'umsaas ni hatama egaa kisaaraan guddaan biyyattii kana keessatti egaa galmeessisuu isaanis egaa seenaa kanaan duratti yookiin immoo raawwatame kana hojii wal qabsiisnee wal madaaluun egaa ni danda'ama. Badii guddaatu kan inni gaggeeffamee jiru egaa asirratti wanti nan kaasuu barbaade akkuma gaaffiin garaagaraa kaa jiru kana keessatti egaa mana maree bakka bu'oota uummataa kana keessatti illee egaa waraanni kun gaggeeffamuu isaatiin yookiin immoo waraanni Itoophiyaa keessatti raawwatame kun hanga ammaatti egaa badii gurguddoo yookiin immoo dhala namaarrattis qabeenya namaarrattis egaa gaggeessuun yookiin immoo miidhaa guddaa qaqqabsiisuu isaas egaa ni yaadatama. Yeroo baay'ees egaa nutis qabxii kana kaasuun keenyas ni yaadatama. Haa ta'u malee waraanni kun hanga ammaatti waraana gaggeeffame kana wajjin wal qabatee Itoophiyaan bu'aa maalii argatte kan jennu egaa gaaffii ijootee muummee ministeera Dr. Abiy Ahmediif kan dhiyaatedha. Egaa deebiin isaanis egaa maal kan ta'u egaa gara yookiin immoo mariin yookiin immoo yaa'iin ariifachiisaa kun raawwatamee maal akka isaan deebisan egaa kan eeggamu ta'a. Haa ta'u malee gaaffiin kun gaaffii dhugumatti ka'uu kan qabudha. Sababni isaas egaa waraanni kun yeroo ammaa kana keessatti dhaabbateeti kan jiru yookiin immoo waraanni kun dhaabbatee mariin biyyoolessaa biyya kana keessatti gaggeeffamee nageenya waaraan biyya kana keessatti buusuudhaaf akkasumas immoo koomishineerota marii kana gaggeessanis hanga filamutti kan isaan adeemaati kan isaan jiran jechuudha. Haa ta'u malee ammas bakkeewwan garaagaraa keessatti illee waraanni akka jirudha kan odeeffamaa jiru. Oromiyaa keessatti illee naannoo daangaa Affaar fi Tigraay keessatti illee naannoo Amaaraa fi Tigraay keessatti waraanni ammas akka jiru egaa odeeffannoon tokko ni mul'isa. Haa ta'uti malee sababa waraana kanaatiin akkuma beekamu fakkeenyaaf waraanni kun akka hin eegalamne waraanni kun biyyattii kana keessatti gaggeeffamaa ture kanaan duratti akka hin eegalamne namoonni sochii gurguddaa ta'anis egaa ni yaadatama. Fakkeenyaaf Dr. Mararaa Guddinaa faan kanaan duratti waraanni kun akka hin jalqabne dhimmi siyaasaa yookiin immoo waldhabdiin siyaasa gidduutti uumame kun karaa mariitiin akka furamu qajeeltoo garaagaraa lafa kaa'aati kan isaan turan. Akkasumas dhaabbileen siyaasaas akkasumas namoonni aktivistoonni siyaasaa baay'een isaanis waraanni kun osoo hin jalqabin dura akkanumaan tilmaamaa turanii jiru. Fakkeenyaaf waraanni kana kan gaggeessan yoo ta'e badii guddaatu biyya kana keessatti egaa dinagdee qisaasamni dinagdee guddaatu biyya kana keessatti qaba. Akkasumas immoo dhumaatii ilma namaa guddaatu biyya kana keessatti egaa ni mudata kan jiru egaa waraanni kun osoo hin eegalin dura predict gochaa turanii jiru. Haa ta'u malee wanti sun hundi amma ta'amee jira. Waraanni gaggeeffamee badiin guddaan raawwatamee jira. Garuu hanga ammaatti biyyi kun waraana kanarraa bu'aa maalii argatte kan jedhu egaa gaaffii ta'ee kan gaaffiiwwan ka'aniifis ammoo akkaataan muummee ministeera hanga yeroo istiidiyoo seennuutti itti deebisaa turan yeroo qabnu wajjin deemuuf gaggabaabsinee yeroo laallu gaaffiiwwan ka'an kanaa fi deebisaa muummicha ministeeraatirraa gara mana marii bakka bu'oota uummataatti deebifamaa jiru. Gaafiin ka'ee fi deebisaa muummichi ministeeraa kannaa jiru wal simaan jiru. Muummichi ministeeraa
wantoota muraasa qofa irratti xiyyeeffachuudhaan fooyyeensa biyyattii keessa jiru janii kaasaa turanii gaafiiwwan ijoo kana akkaataan isaan itti deebisaa kannaa jiran gaafiiwwan mana marii irraa ka'aniin wal madaalaa kan hin jirrellee ta'u akka muummichi ministeeraa guyyaa har'aa jedhanitti fooyyeensi ji'oota bara kana keessaa ji'oota ja'oon dabran keessatti fooyyeensi gama daldala alargiitiin akka jiru parsantii 25 daldalli alaa dabalee akka jiru tajaajila garaagaraatiin parsantiin 27 dabalee akka jiru industiriidhaan immoo parsantiin 25 dabalee akka jiru kabara dabreetiin yeroo wal fakkaatu haala bara dabre keessa turreen yeroo wal fakkaatu akka biyyoolessatti akka waliigalatti wanti biyyaa parsantii 14 yeroo madaalu dabalee akka jirudha kaa'imanii gara biraatiin immoo baankiiwwan biraanchilee yookaan dameelee 7,400 ol akka gahee jiru sanarra dabree immoo qabeenyi biyyattii baankii ta'aa jiru birrii tiriliyoona takka tuqaa 5 gahee jira janiitii jedhanii lafa misoomsuudhaan callaa biyyattii oomishaa fi oomishtummaa biyya kanaa fooyyeessuudhaan akka muummichi ministeeraa jedhanitti bara kana keessa qofa kuntaala miliyoona 25 ni argama jaameeti yaaddama jedhan lafa qonnaa jallisiitii fi kanaan bara kanatti qotamurraa kana maleedhas ammoo muummichi ministeeraa waan qaala'insa gabaati irratti fuulleeffachuu wanni inni dubbate keessaa wanni hedduu nama ajaa'ibu qaala'insa jireenya ammaan tana biyyattii mudatee fi lammiiwwan biyyattii tana azaaba addunyaa keessatti isa gubaa jiru kan lammiiwwan biyyattii guutumaa guututti kallattii maraan irraa booyaa jiran jireenyi samii tuqee namni jiraachuu dadhabe kun akka lakkoofsi namoota dhalatan dabaluurraan kan ka'e qaala'insi jireenyaa kun akka waan uumametti ammas ammoo fedhiin uummataa dabalaa waan dhufeef qaala'insi jireenyaa ammoo dabaluu akka waan dandeetti muummichi ministeeraa kan kaasanii haala qabatamaa biyya keenya keessatti argaa jirruu fi mul'achaa jiruun ammoo hayyoonni diinagdeetii fi hayyoonni siyaasaa garaagaraa yeroo adda addatti kaasaa jiraniin ammoo qaala'insa jireenyaa kanaaf sababa guddaa wanni ta'e biyya tana keessatti wal waraansa waloo biyyattiin keessa seentee jirtu wal waraansa waloo biyyi keessa jirtuunis ammoo diinagdeen biyyattii garmalee burkutaawee sadarkaa dhumaatirra ga'ee akka jirudha xiinxaltoonni dinagdee yeroo adda addatti kaasaa kan turan kanuma jechuudha. Oduumee kan irratti deebitaa waa xiqqoo asirratti dabalu qaala'insi jireenyaa kan hojii wal qabatee egaa muummeen Dr. Abiy Ahmed waan isaan deebisan egaa wantoonni isaan akka sabaatti kaasan tokkoffaan fedhiin namootaa yookiin immoo fedhiin namootaa waa bitachuu baay'ee dabalaa akka jiru kan isaan ibsan jechuudha. Chaansii immoo hammi nama dhalatu yookiin immoo namoonni dhalachuu isaanii kun egaa daran reetiin dhaloota namaas egaa dabalaa jiraachuu egaa akka sababa guddaatti kan isaan kaasanitti kan isaan jiranii haa ta'u malee egaa yeroo baay'ees hamma jedhamuun ol qaala'insi jireenyaa biyyattii kana keessatti egaa yeroo ammaa kana keessatti egaa samiirra ga'eeti kan jiru kan hojii wal qabatee gaaffiin gaafatamaa jiru yookiin immoo kanaan duratti namoonni yaada isaan kaasaniin sababa waraana biyyattii kana keessatti gaggeeffameen jireenyi yookiin immoo qaala'insi jireenyaa akka gaggeeffame yookiin immoo hamma jedhameen ol ga'uu isaati egaa kan himamaatu jiru fakkeenyaaf namoonni investoroonni garaagaraa sababa waraana kanaatiin egaa hojii isaanii addaan kutanii jiranii kanaan duratti egaa ni yaadatama. Warshaaleen gurguddoo baay'een isaaniis egaa barbadaa'aniiti kan isaan jiranii fakkeenyaaf warshaaleen industiriiwwan gurguddoo biyyattii kana keessatti jiran baay'een isaanii hojii idilee isaanii egaa addaan kutaniiti kan isaan jiranii baay'een isaanii immoo barbadaa'aniiti kan jiran jechuudha. Kanaaf qaala'insa jireenya biyyattii Itoophiyaa kana keessatti mudateef wantoonni tokkoffaan wantoonni qabxii ijoo kan ta'an waraana biyyattii kana keessatti gaggeeffamaa jirudha jechuudha. Asirratti muummeen Dr. Abiy Ahmed deebii isaan laatan keessaa tokko kan inni natti tole fakkeenyaaf waa'ee boba'aa wajjin wal qabatee boba'aan biyyattii kana keessatti egaa daran dabalaatee jiru fakkeenyaaf osoo jiru hin jiruun hin jira fakkeenyaaf konkolaattonni boba'aa bitachuudhaaf baay'ee rakkachaa kan isaan jiranii. Deebiin isaan dhimma boba'aa wajjin wal qabatee deebiin isaan laatanii Itoophiyaan hanqina boba'aa qaba hanqina boba'aa hin qabdu. Fakkeenyaaf Itoophiyaan biyyoota Afrikaa kanirraa karaa harka caalaatiin boba'aa biyya alaatiin ni galfatti. Garuu abbootiin qabeenyaa biyya kana keessatti jiran yookiin immoo boottiidhaan yookiin immoo boba'aa biyya alaatii fidan baay'een isaanii biyya Itoophiyaa kana keessatti tajaajilli boba'aa akka hin oolle gara biyyoota Afrikaa gara daangaa ce'uudhaan kan gurguran ni jirudha. Kanaaf kun jechuun abbootiin qabeenyaa asirratti boba'aa biyya alaatii fidanii yookiin immoo qabeenya isaan hunda boba'aa kana qabatanii gara biyyoota Afrikaa gara biraatti isaan kan isaan geessan yookiin maallaqa guddaadhaan kan isaan gurguran jechuudha. Yeroo kana keessatti hanqinni boba'aan biyyattii kana keessatti egaa ni mudata. Kanaaf asirratti qaamonni seeraa yookiin immoo namoonni naga eegsistoonni qaamota poolisiis ta'e namoota
boba'aa kana fuudhanii gara daangaa yookiin immoo gara biyyoota Afrikaa gara biraatti yeroo isaan fe'anii kan deeman yoo ta'an egaa tarkaanfii irratti akka fudhatan yookiin ammoo egaa guutumaan guututti akka fudhatan yookiin immoo bu'aa san konkolaataa wajjin dabalatee akka fudhatan egaa kun egaa qabxii gaariidha yookiin kan jajjabeeffamuu qabudha. Sababni isaas asirratti girmeeshaan ammoo ni mormu. Pointiin kun maaliif saamicha labse jeetiin dura dhaabbata. Muummichi Piraayim Ministeera har'a paarlaamaa irra wanni inni jedhe qaamni seera kabachiisu yookaan qaamni olaantummaa seeraa eegsisu poolisoonni humni nageenya sadarkaan jiran sadarkaa federaalaatti irraa humni nageenya hanga sadarkaa milishaatitti jiran namoota boottee gaazaa yookaan ammoo benziilaa kana sochoosan kan daangaa baasanii gurguruu yaalan yookaan ammoo biyyattii keessatti lammiin akka qaaleensi jireenyaatiin gubatu godhaa fi abbootii qabeenyaatti waliin ta'uun bakka tokkotti sossoosan akka galii godhan yookaan ammoo akka fudhatan jechi jechuun naaf fudhataman qabu. Maaliif kana dura jechoota wal fakkaataa paarlaamaa irratti mana marii bakka bu'ootaa uummataa irratti muummichi ministeeraa itti fayyadameen saaminsi guddaan biyyattii irratti raawwatamee jira. Maal yoo jenne kana dura meeshaalee hidhannootii fi kana wal qabatee ibsa bifa wal fakkaatu kanaan akka galii ta'u yookaan ammoo akka warrasamu akka dhaalamu akka fudhatan milishootaa fi qaamni nagee eegsisu ja'ameen milishaan qabeenya namaa ifatti beesamee jira. Mootummaadhaaf bifa seera qabeessaan galii haa godhu osoo jedhee fi dabree ammoo kuusaa gaazaa biyyattii keessatti argamutti galii haa ta'u osoo jedhee waan sirriidha. Garuu namoonni gocha kana keessatti hirmaatan gocha isaanii kanarra akka of qusatan yookiin immoo gaafa isaanii yookiin immoo boba'aa kana fuudhanii biyya Itoophiyaa kanarra yookiin immoo gara biyya Afrikaatti gaafa isaan geessan qaamni dhimmi lalu kana hordoffii taasisee namoota waan kana qaban seeratti dhiyeessee adabbiin barbaachisu isaaniif kenname wanti sunis immoo yookiin immoo boba'aan sunis mootummaadhaaf galii ta'ee deebi'ee immoo uummataaf tajaajila ooluu qabate. Odii asirratti waan biraan kaasuu barbaada yookiin immoo wanti mana maree yookiin immoo paarlaamaa kana keessatti xiyyeeffannoo guddaa kan dhabe tokkotu jira yookiin immoo gaaffiin kunis egaa mana paarlaamaa kana keessatti ka'uu dandeessi jira garuu ka'umsaa kun bichaan gahaa natti hin fakkaanne egaa osoo danda'ame bakka bu'oonni uummataa amma yeroo ammaa kanatti paarlaamaa jiru hundi isaanii dhimma kana irratti xiyyeeffatanii osoo gaaffii kaasanii osoo irratti hojjetamuu kan qabudha. Innis dhimma hongee yeroo ammaa keessatti kutaalee Oromiyaa akkasumas immoo Somaaliyaa Affaar gara bakkeewwan garaagaraa keessa hongeen cimaan kan qaqqabeetu jiru. Kanaanis egaa gaaffiin muraasni ka'ee jira dhimma hongee wajjin wal qabatee kutaalee Oromiyaa garaagaraa akkasumas immoo Somaaleen guutumaan guututti egaa beela kanaan yookiin immoo hongee kanaan egaa saaxilamaniiti kan jiranii. Hongee guutummaa biyyattii tanaa mudateen hanga ammaatitti akka gaanfa Afrikaatti hongeen Keeniyaa, Itoophiyaa fi Somaaliyaa garmalee miidhee jira. Biyya teenya keessa ammoo naannoon Oromiyaa naannoowwan hongee kanaan miidhamanii fi jalqaba namootaa fi beelladoonni hedduun itti rakkina keessa bu'anii fi beelaa fi dheebuudhaaf saaxilaman keessa naannoo takka yoo taatu naannoon Somaaleetii fi kutaan kibba biyyattiidha akka biyyoolessatti bakka xiyyeeffannoon kan namuufi qabu ta'e osoo jiru keessaafuu naannoo Oromiyaa qofa keessa godina Booranaa yoo ilaalle sababa hongee barana uumameetiin qofa beelladoota jechuudha birrii biiliyoona 5tti tilmaamamu dhabnee jirra je Booranni ibsa miidiyaaleef kanneeni akka gama Booranaatti dhagahamaa jirutti loowwan yookaan beelladoonni 300 fi 35 ol ta'an hongee kanaan miidhamanii akka jiran sanirra dabree ammoo guutummaa biyyattii kanaatitti akka waliigalatti deeggarsi hatattamaa akka barbaachisu beelli kun gara beelladootarraa gara namaatitti fiiguudhaan lubbuu namaatirratti gaaga'ama fidaati jiru. Keessaafuu godinoota akka Harargee Lixaatii fi Harargee Bahaa Harargee Lixaa aanaalee horsiisee bulaa akka jedhaman Mi'eessoo, Bordoddee, Hawwii Guddinaa akkasumas ammoo Burqaa Diimtuu akkasumas ammoo Harargee Bahaa keessaa Miidhagaa, Cinaaksanii fi guutummaa aanota Harargee Bahaa kanneen hojii horsiisee bulaa irratti bobba'anii fi gammoojjii ta'an irratti hanqina bishaan dhugaatii fi hanqina nyaata beelladoota hamaa mudateen namootaa fi beelladarra miidhaan jabaan gahaa kan jiru yoo ta'u Shawaa Bahaa asuma Fantaalletti miidhaan cimaan beelladoota irras gahaa jira. Horsiisee bultoonni miidhama jabaa keessa jiru. Baalee akkasumas gammoojjiin Baalee guutuun ammoo beelladaa fi namoonni illee miidhamaati jiranii kanarraa kan hafe ammoo guutummaa Booranaa keessatti beela hongee hamaa mudate kan hordofuudhaan hanqinni bishaan dhugaatii qulqulluu mudate jira. Hanqina bishaan dhugaatii qulqulluu mudate kanaan ammoo aanota godina Booranaa keessa jiran hedduu keessatti garaa kaasaan dhiigaan wal makate uumameeti jira. Kanuma hordofuudhaan gaa ministeera fayyaadhaa Dr. Liyaa Taaddasee dhaabbata
gargaarsa addunyaatti wajjin ta'uudhaan gamasitti guyyaa har'aan tanaa imalaniiti kan jiranii isaanis kan gamasitti imalaniif garaa kaasaa kanaa fi hongee naannicha miidhe jaamaa jiru godinicha miidhe jaamaa jiru daawwachuudhaaf jaamaati jira yeroo qabnu wajjin deemuudhaaf gaa hongeen kun sadarkaa yaaddeessarra akka jirudha akka sadarkaa biyyatti ammaan tana odeeffannoo qabnu nan gammatti. Dhugaadha dhugaa jettee kanaan duratti illee yeroo baay'ee wanti nuti irratti xiyyeeffannee egaa dhimmoota hongee wajjin wal qabatanii kan nuti kaasaa jiru fakkeenyaaf kutaalee Oromiyaa garaa keessatti akkasumas immoo Somaaliyaa Affaar gara Shawaa Bahaa kana keessatti illee Harargee keessatti illee hongeen cimaan egaa ka'eeti kan jiru sababa kanaan immoo fakkeenyaaf miidhaan gurguddaan raawwatamaa akka jiruu fi sababa kanaaf immoo namoonni baay'een dhaabbileen gurguddoon deeggarsaa gara sanitti geessaa jiraachuu isaaniis egaa ni beekama hangammaatti wanti odeeffamaa ture yookiin immoo wanti ummata keenyaan biraan gahaa turre jechuudha sababa hongeetiin namoonni miidhamaa jiraachuu sababa hongeetiin namoonni qe'ee isaanirraa buqaa jiraachuu fi sababa hongeetiin immoo namoonni illee beelaa jiraachuu fi waan nyaatan dhabanitti rakkoo gurguddaaf saaxilamuu jiraachuu isaaniiti kan gabaasaa ture yookiin immoo kan nuti dubbachaa ture jechuudha. Haa ta'uti malee ammas hongee kanarraan egaa rakkoo guddaatu ammas rakkoo guddaatu bakkeewwan hongeen mudatan kana keessatti kan dhufaa jiru jechuudha. Innis dhibeedha. Namoonni beelaanii jiran waan nyaatan hin qabanii waan itti yaala fayyaatti argatan hin qabanii kanarratti immoo dhibeen haaraan gaafa isaanitti dabalu rakkoo guddaatu kan fakkeenyaaf godinaalee Booranaa aanaalee aanaa Dirree Miyyoo aanaa Taltallee aanaa Dilloo akkasumas immoo aanaa Areeroo jedhamu keessatti akkuma duratti kaafteen dhibeen haaraan garaa kaasaa kun egaa achi keessatti kan mudate jiru jechuudha. Sababni egaa biiroon fayyaa Oromiyaa akka inni gabaasetti kun immoo BBCdhaaf akka himetti sababni dhibee kanaas tokkoffaan naannoo san keessatti bishaan waan hin jirreef namoonni bishaan qulqulluu waan hin arganneef bishaan naannoo isaaniitti kun immoo bakka bishaan jirutti kun boolla qotaniiti bishaan boorawaa bishaan raammoo garaagaraa yookiin immoo baakteeriyaa garaagaraa of keessaa qabu kan isaan dhuganii bishaan kana immoo dhibee garaa kaasaatiif isaan saaxile jechuudha. Kanaaf rakkoo guddaatu jira. Kanaaf dhimmi kun ammas muummee ministeera gaaffii isaaniif kaan kanarratti hongee kana wajjin wal qabatee kutaalee Oromiyaa bakkee hunda rakkoo beelaa yookiin immoo rakkoo hongee kana wajjin wal qabatee deebii akkamii akka isaan laatan yookiin immoo deebiin uummata kanaaf laatamuu qaba yookiin immoo uummata kanaaf birmannaan gurguddaan taasifamuu qaba. Yeroo kaanii yeroo rakkoo qofa uummata kanarraa deeggarsa sassaabuu qofa osoo hin taane yeroo kaanii horii irraa guruu qofa osoo hin taane uummanni kun gaafa rakkatetti deeggarsa isaaniif taasifamuu qaba. Egaan yeroo qabnu wajjin deemuuf gara goolabbiitti deemaatii jirra. Odeeffannoo keenya gama xumuraatiin qondaalonni adda bilisummaa Oromoo mana hidhaatitti lagannaa nyaataatirra turan jaarsummaa yookaan manguddummaa sadarkaa biyyatti eega kadhatamaniin booda nyaata nyaachuu eegaluu isaaniiti. Qondaalonni adda bilisummaa Oromootii fi hidhamtoonni siyaasa Oromoo mana hidhaa garaagaraa keessa turan kun guyyoota 15 dabranii lagannaa nyaataa cimaa taasisaa akka turanidha. Gama abukaatoo isaanii Dr. Tokkummaa Dhaabaatiif maatii isaaniitirraa kan dhagahamaa jiru. Kanas ta'u sangaruu qondaalonni adda bilisummaa Oromoo kun gaafiin ijoon isaan gara lagannaa nyaataa kanatti isaan galcheef qondaalonni adda bilisummaa Oromoo guyyaa 15f nyaataa fi dhugaatii malee lagannaa cimaa itti adeemsisan jechuudhaan akka pirezidaantiin waldaa Maccaa fi Tuulamaa jedhanitti hidhamtoonni siyaasa Oromoo akkasumas ammoo qondaalonni adda bilisummaa Oromoo kun gaafiin ijoon isaan lagannaa nyaatatti akka seenan isaan godhe keessaa tokko sadarkaa jalqaba irratti manneen murtiidhaa bilisa namoota je'anii gallakkifamanii ammas deebifamanii yeroo adda addaatti mana hidhatti hidhamanii bilisummaa malee mana hidhaa keessa ta'anii rakkachaa jiran. Kanarra dabree ammoo mana hidhaa tokkorraa gara mana hidhaa biratti mana hidhaa biraatirraa gama mana hidhaa kaanitti osoo daddabarsanii jidduu kanatti butuchanii akka jiranii fi garmalee isaan dhibee garagaraatiif kanarra dabree ammoo dhiibbaa garagaraatiif saaxilanii akka jiran hoggansa yookaan qondaalota adda bilisummaa Oromoo kana keessa ammoo ammas dabalataan namoonni himanni isaanii adda citee himanni isaanii osoo galmeen himannaa irratti hin badin waggaa 2 waggaa 1 ji'a 6 yoo akkam xiqqaate mana hidhaa keessa himata malee tattaa'aa jiraniitu jira. Namoonni ammoo lagannaa nyaatarra turan kana keessa battee urgeessaa dabalatee namoonni hedduun isaanii lagannaa nyaataa kanaan garmalee miidhamanii akka jiraniif dhibee garagaraatiif saaxilamuu akka fakkeenya saaxilamanii akka jiran akka fakkeenyatti yoo kaafne battee urgeessaadha dhibee
tiruutiin qabamee jiraachuu isaatii fi dhibee tiruutiin inni qabamus ammoo qondaalota adda bilisummaa Oromoo lagannarra jiran kun ammoo mana tokko keessatti hidhamanii waan waliin jiraniif dhukkubni kun dhukkuba daddabraa ta'uudha waliin isaanis yaalli fayyaa akka barbaachisu akka laalamuu barbaadan qondaalonni isaanii wajjin hidhamanii jiran isaannan kun yoo hin laalamne ammoo dhukkubni kun walgaa'ee lubbuu isaanii galaafachuu akka maluudha Dr. Tokkummaa Dhaabaadha abukaattoon isaanii irraa kan dhaga'ame gama maatiitiin ammoo namoonni lagannaa geggeessaa turan kun akka garmalee miidhamanii jiraniif lagannaa kana dura adeemsifamaa ture irraa lagannaan isaanii kun adda akka ta'e akkasumas ammoo namoonni hanga ol fuudhanii gabbaasuutirra sadarkaa gahanii akka jiranii dhagaa kan himamaa jiru kanas ta'u san ammoo jaarsummaa jidduu seenameen akka nyaatanii jiran manguddoota Saayilan gama isaaniitti manguddummaadhaaf dhaqan keessaa ammoo pirezidaantii waldaa Maccaa fi Tuulamaa tokko yoo ta'an pirezidaantii waldaa Maccaa fi Tuulamaa kun jaarsummaa kanaanis gara mootummaa deemuudhaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa dubbisuuf yaalanis gara biiroo bulchiinsa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti deemuun pirezidaantii Shimallis argachuu hin dandeenye isaanis bakka bu'aa waajjira pirezidaantii yookaan hoogganaa waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti wajjin mari'atanii guyyaa pirezidaantiin jirutti beellamamee fi akka jiranii dhagaa yeroo qabnu wajjin deemuudhaaf hanga ammatti odeeffannoon jiru hooggantoonni kun ammoo eega nyaata isaanii nyaachuu eegalan fooyyirra akka jiran hooggansi adda bilisummaa Oromoo kan jedhudha. Xumurarratti dhimma ijoo addunyaa kana kan ta'e kunoo miidiyaaleen addunyaa ganama sa'aatiidhaan qabatanii kan ba'aa jiran egaa irratti kan xiyyeeffannoo ta'e egaa daawwattoota keenyaan biraan geenye jechuudha. Innis dhimma Raashiyaa fi Yuukireenidha. Yeroo ammaa kana keessatti egaa dhimmi kun addunyaa kan raasaa jiru wajjin wal qabate jechuudha. Kana duratti yeroo irra deddeebiidhaanis egaa daawwattoota keenyaan biraan gahuun keenyas egaa ni yaadatama. Raashiyaan humna ishee egaa waraana 150 ol kan ta'u gara daangaa Yuukireen keessatti egaa qubachiisuunis egaa ni yaadatama. Kana wajjin wal qabatee egaa biyyoonni lixaa akkasumas Ameerikaa biyyoonni Ingiliz faan Jarman faan Faransaay faas egaa mormii guddaa qiqa guddaa kan Raashiyaa gubbaratti kaasaa jiraachuu egaa ni yaadatama. Kanaanis egaa loltoonni achi keessaa Raashiyaan akka baaftu daangaa irratti kan qubachiifte kana waraana ishee kan achi keessa akka baaftu akkasumas Ameerikaan irra deddeebiidhaan Raashiyaan haleellaa Yuukireen irratti dhiyeenya kana keessatti ni raawwatti irra deddeebiidhaan dubbachuun isaaniis egaa ni yaadatama. Haa ta'utu malee Raashiyaan gama isheetiin waraana tokkollee geggeessuuf hin deemu daangaa kiyyaa tikfachuuf waraana kiyya achitti qubachisee yeroo dhiyeenya kana keessatti waraanni kiyya achi keessaa ni bahu kan jedhus egaa irra deddeebiidhaan egaa kaasuun isaanis egaa ni yaadatama. Haa ta'utu malee Raashiyaan yeroo ammaa keessatti egaa baha Yuukireen waraana ishee keessa galchuudhaan lafa Doonisteek fi Luhansk jedhamu egaa qabachuu isheetis egaa ni yaadatama. Kana wajjin wal qabatee egaa pirezidaantiin Veloodimiir Zeelenskii egaa kun pirezidaantii Yuukireeniiti. Kana wajjin wal qabatee egaa nutis hanga ammaatti nageenya kan barbaannu jeequmsa tokkollee hin barbaannu haa ta'uti malee sodaa tokkollee hin qabnu ofirraa qolachuudhaaf qophiidha. Haa ta'uti malee biyyoonni nu cinaa hanga ammatti dhaabbattanii jirtan birmadummaa keessan barbaana. Birmadummaa biyya keenyaa kana eegsifachuudhaaf hanga ammatti qophiidha. Waraanni eegalame kanaaf illee ofirraa qolachuudhaaf qophiidha. Akkasumas immoo biyyoonni baay'een akka nuuf birmatan kan jedhu waamicha dhiyeessaniiti kan isaan jiranii. Kun ammoo miidiyaaleen hedduun isaanii qabataniiti kan isaan bahaa jiranii. Kana qofa osoo hin taane namoonni tokko tokko akkasumas immoo waa'ee waraanaa kanarratti egaa xiyyeeffannoo gurguddaa kan qaban baay'een isaanis immoo sababa kanaatiin waraana addunyaa sadaffaa asirraan ka'uu ni danda'a yookiin immoo ka'uu mala jechuudhaanis egaa yaada isaaniiti kan isaan kaasaa jiran jechuudha. Egaan yeroo qabnu wajjin deemuuf girmish odeeffannoo keenya kan guyyaa irraa kanumaan kan goolabnu ta'a. Egaan hordoftootaa fi daawwattoota FIB odeeffannoo keenya kanumaan goolabneetti jirra. Odeeffannoo guyyaa irraan tana qindeessuudhaan fi isin biraan ga'uudhaan an kan isin wajjin ture Udii Muusaatif waahila kiyya Girmaa Guddisaatif akkasumas ammoo ogeessa kaameraa seenaa lammii wajjin ta'uun sagantaaleen FIB afan itti fufu turtiin keessan ammas miidiyaa keessan FIB wajjin haa ta'u isiniin jenna yeroo gaarii qabadhaa.